OBS filannoo uummataa. Akkam jirtu daawwattoota televiziyoonii OBS yeroo ammaa kana nuti kan argamnu Walloo Kamiseetti. Har'a waarii aartii keenyaan isin wajjin waarii uudhaaf jirra. Ani Margaan Gaasuuf Olaansaa Waaquma. Guyyaa har'aa kana waarii aartii tokko magaalaa Kamiseetti kan qophaa'e irratti hirmaanne daawwattoota keenyaan ga'uuf jirra. Waarii aartii kanas kan qopheessan manneen barnootaa sadarkaa lammaffaa fi akkasumas kolleejii barsiisota kan Kamiseeti. Waarii aartiin kun egaa waan baay'ee of keessaa qaba. Kamisees Walloo keessattis afaan aadaa fi safuu Oromoo akkasumas seenaa Oromoo guddisuudhaaf ogbarruudhaan barattoonni ni hojjetu. Nutis guyyaa har'aa kana egaa gumii isaan waarii aartii isaan qopheeffatan irratti argamne waarii aartii kan OBS simbiraan ga'uuf jirra. Kan waltajjii kanarratti argamtan akkasumas televiziyooniidhaan teessanii kallattiidhaan qophii kana kan hordofaa jirtan waarii aartii kanarraa waan baay'ee barattu jennee amanna. Oromoo saba Oromoo Kamisee jiraatu qofa osoo hin taane Oromiyaa hunda isin naannessanii akka isin daawwachiisan aadaa fi seenaa isaanii akka kaasan abdii qabna. Kana abdii qabna. Amma gara waltajjichaatti dabarra. Baati sumaya magala, kole sara baati sumaya magala, kole sara baati sumaya magala, kole sara baati sumaya magala. Kaviga. Enyummaa keenya haa jaalannu, enyummaa keenya haa kabajnu, enyummaa keenyaaf wareegama haa kafallu gaafa jennu tokkoon keenya akka dhuunfaatti akka dhaabbileetti akka hawaasaatti afaan keenya, aadaa keenya, seenaa keenya haa beeknu, haa dagaagfannu, itti haa fayyadamnu jechuudha. Kaayyoon sagantaa kanaas inni guddaan isa kanan keessumattuu qindoominni qaamota mootummaa wajjin jiru kun cimee hawaasa bal'aa hirmaachisee itti fufuudha kan qabu. Keessumattuu carraa kanaan ergaa kan hin dabarsu fayyadama afaanii, afaan tokko kan dhaga'amu, afaan hojii, afaan barreeffamaa, afaan barnootaa, afaan qo'annoo fi qorannoo yoo ta'e qofaadha. Kanaaf dagaaginni afaanii hawwii qofaan, jaalala qofaan hin dhufu. Maatiin keessumattuu dhaloonni baruu kan taatan barattoonni afaan Oromoo, afaan haasahaa, afaan taphaa, afaan barnootaa, afaan maatii keessan wajjin ittiin walii galtan maatiinis gama kanaan deeggarsa guddaadha gochuu kan qabdanii. Duudhaa uummata Oromoo afaanii fi aadaan isaa akka dagaaguuf jecha Walloo keessa imala jalqabanii akka carraa ta'ee waltajjiin gumii kanaas kinoo ogeessota OBS'n hogganamaa jira. Tamsaasa televiziyooniitiinis ni darbaa. Baga gammanna jedhu. Kanatti aansuudhaan Oromoon aadaa qaba, kabaja qaba. Waltajjiin tokko waltajjii ta'uun dura maanguddoon waltajjiin kun waltajjii jaalalaa, waltajjii xiqqaa guddaa jedhee eebba qaban miti. Maanguddoota keenyaan waamaa, maanguddootni keenya sagantaa keenya eebbaan nu bananii. Baga karaan nu gahe wajjin kan jiraannu Rabbi nu haa godhu. Hajoolleenis aadaa ofiitiin, afaan ofiitiin baratuun ishii kana kee nu gahee kan gammannu Rabbi haa godhu. Hixaa akkanaa immoo kan geenye kan hin kijibne dhugaadhaan walitti deemne wal jaalannee kan hojjennu Rabbi nu haa godhu. Guddaa keenyas xinnaa keenyas wal haa jaalatu, wal hin zollamin, wal hin khayyanin, jaalalaan akka durii akka dammaa fi dhadhaa wal haa jaalatu.
اللهم صل kan nagahaan oollee kan nagahaan gallu afaan keenya immoo oromoodhaan baada rabbi nu gahee iyya jenne alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin wa ala ali muhammadin barattuu Imeedaa Hussein gara waltajjiitti dhuftee walaloo kee dubbisuu dandeessa. Imeedaa Hussein gara waltajjiitti hamileen nu simadha. Ijoolleen kun ijoollee abdii har'aa hawwii boruuti. Mata duree walaloo kootii qubee afaan Oromoo. Akka akeekamteef duutee hin hafne jirta. Saba dhufaa darbaa seenaa darbe hinta. Barataaf barsiisaa maamila isaan goote. Beekaa fi wallaalaa warri firoomsite. Caccabsitee dhuftee gadi qabaa hunda. Yaa afaan Oromoo afaan saba guddaa. Yaa afaan Oromoo afaan saba guddaa. Dardaraaf shamarraa hunda fayyadamte. Naanna'uu jalqabdee ulfinaan marfamte. Eessumaaf adaadaa firaaf lammii waamte. Odaa jala keessee walitti isaan hiite. Faaya bareedinaa simboo hin quufamne. Yoo ittiin sin barreessanis kan tasa hin nuffamne. Yoo ittiin sin barreessanis kan tasa hin nuffamne. Gadi aantummaa miti sin barachuun keenya. Carraan nu qaqqabee kan baroota keenya. Hayyoota gurguddoo warreen qabsoota. Barreessitootaa fi gootaaf artistoota. Irraan gadeef tabbaa bu'aa ba'ii hedduu. Asisi ga'an kaasaa boontoota keetu. Asisi ga'an kaasaa boontoota keetu. Jajamtee jiraattaa gootota keetiini. Addunyaaf hiphoodhaa wa'umti kee kuni. Kaleessa yoo ta'es kunoo arras jirra. Maqballeessi duraa ofirraa haqneerra. Maqballeessi duraa ofirraa haqneerra. Maalummaa wantootaa dhimmoota dhagote. Kan kaleessaa farraa guddina dhorkate. Nuffii malee teenyee sin barannaa hunda. Qabeenya dhokotee wantoota gurguddaa. Oollee bulleessi aannaa seenaan deeggaramne. Oromummaa keenyaan lafa dhiinnee boonne. Oromummaa keenyaan lafa dhiinnee boonne. Qortee qara baastaa hayyoota oomishte. Yoo sin gargaaramnes dhoksaa hedduu baaste. Yoo sin gargaaramnes dhoksaa hedduu baaste. Sardamtee ariifattee fiigdee Oromiyaarra. Miidiyaa mul'attee ceete biyya ambaarra. Toli ni tolchitee ija jabaanneerra. Ittiin qoqqoorannee seenaas baranneerra. Waaqni siif nu haa dagaagsu. Kun mul'ata keenya. Ol jedhi mul'adhu dhaali lafa keenya. Ol jedhi mul'adhu dhaali lafa keenya. Xaxaa deemtaa addunyaa maratti. Abashaaf faranjii sumarraa baratti. Yaraa kee hin dhaga'inii gurri keenya siichi. Haa burraaqu beekumsi dhuunfatee waltajjii. Haa burraaqu beekumsi dhuunfatee waltajjii. Galatoomaan jedhamu keessani. Umurii kanatti walaloo kana fakkaatu waraqaa tokko malee sammuu ofii keessatti barreessitee uummata Oromoo mara kan dammaqsu walaloo ajaa'iba kana waltajjii ishii geessuuf nu geessisuu ishiitiif baay'ee haa ulfaattu. Mee ammas irra deebi'aatiif hamilee kennaaf guddaa galatoomaa. Biyya faachoo kan gafarsaa biyya bokkaa madda arfaasaa bifti kee marti nama gammachiisu. Walaa bu'attan bulte. Walaa bu'attan bulte. Walaa bu'attan bulte. Ilmaan kee hunduu kan beekanii madda hora qahee bishaanii biyya horii biyya loonii adii saawwan biyya aannanii madda garbuu xaafii adii kan ataraa kan beeqilaaf qamadii hora keen niqannee qabeenya kee nyaannee gadaa keen kakatne seera keen murasne bara waliin jiraanne takkallee salphanne halagaa nu hin dhiinne. Madda ilma Oromoo Booranaaf Baarentu Boorani Maccaa fi Tuulamaa Baarentu Arsii Harargeef Walloof Karrayyuu hormaata abbaa tokkoo kan dameen magartu jarreen obboleeyyii gootamaan dureeyyii sumarraan maddanii odaan golgamanii eebban guutamanii kaabas kan naqani warri matakkalii bahas kan jirani bitaa fi mirga keetti sitti olloomanii jarreen abbaaloonii warri wallo keessaa waldiyaa fi gubboon keetii miti walaa butubbadhu dhageessa
gadaa kallachaa kan warra gubboodha gadaa kutaa kan warra kamisee gadaa arfaasaa kan warra jiilleedha abbaa bosona dirree mukaa qeewaatilee eenyuttu kaa korma jabeessitee gaanaa jirrii goote waatilee guddiftee korma nu hariisiftee didaa nu naalchiftee dullacha nu tifkite kan mooraa nu guutte keenyumaan jiraanne kadhaa kan nu furte walaabu warra jarraa walaabu attan bulte. Tole kaadhoo koo atakkan fayyaadha. Ani ne dhagaadha garuu beellamni ganaadha. Beellamni kee kuni nu jalaan turuure. Osoo uummataa jiru kanaa waan bannuure. Akkam jirta gaashee har'ammoo qaanima wallaaltee nyaara kee yaaddatte mee bakkuma kana maal jechuu dhufte? Ani oobade maal taatee irraanfattee walaloo mata duree ishii seenaa jedhu atumtuu qabatte. Seenaa uummanni Oromoo aadaaf seenaa bal'aa kan qabu ittiin boonuu qabna. Akkam jirtan lammii koo yaa ilmaan Oromoo baga jiraattan kaakomoo jaalatamoo baga jiraattan kaakomoo jaalatamoo. Anis maafanniisaa nagaa sin gaafachuu Booranaaf Baarentuun tokko misaallachuu Booranaaf Baarentuun tokko misaallachuu. Egaa yaa lammii koo waallee nu dubbanna seenaa saba keenyaa walirraa hubanna seenaa saba keenyaa walirraa hubanna. Hin dagannu seenaa maammarannee teenyaa kaanee haa beeksifnu madda uummata keenyaa kaanee haa beeksifnu madda uummata keenyaa. Uummanni Oromoo maddi isaa kushidha seenaa bal'aa qaba kun hundaan bifadha seensaa akka duunee maanguddoo gaafadha sanarraas fagaannaan seenaa dubbifadha sanarraas fagaannaan seenaa dubbifadha. Horteemti Oromoo garaa koona nyaata uummanni isaa arjaam hedduu tarkaa nyaata garraamii akka Oromoo eessumaa dhalata sabni bal'aa akkasii ilma abbaa fakkaata sabni bal'aa akkasii ilma abbaa fakkaata. Uummanni Oromoo eessumaa dhabame ardiin Afrikaa isaanumaan qabame lakkoofsaan olidha yoo bira gahame sana sooshaa kannaan innoon dadhabame sana sooshaa kannaan innoon dadhabame. Dhugaa kee dubbatteem seenaa nuni hima eessumaa dhabameem qomoon kabajamaa hunduu sumaan boonnaa hundeen keenya sumaa wal nu jaalachiisim si kadhanna uuma wal nu jaalachiisim si kadhanna uuma. Muraasa dubbannuu seenaa yaamataanii baay'een gatii baasuuf yoo birraa godhanii waan baay'eetu ta'e baroota darbanii danuu isaanii jira himuun maqaa isaanii danuu isaanii jira himuun maqaa isaanii. Beektonni Oromoo waa hedduu dubbatu eenyuun ni dhaga'ee sirriitti hubatu kabajaaf jaalalaa walirraa fudhatu saba bal'aa akkasii eenyuun ni tuffatu saba bal'aa akkasii eenyuun ni tuffatu. Waan baay'eetu jira murtii dagatamne waan yoo jiraate seenaan hin dhokkanne nuti si muraasa isaa himuuf jirra kaane nuti si muraasa isaa himuuf jirra kaane. Eenyummaa isaa ibsuuf qubee kan kalaqee miidhagsee bareechee beektichi kan soqee Sheek Bakar Saabaloo fakkeenyaa furannu qabatamaa jira somnee hin dubbannu qabatamaa jira somnee hin dubbannu. Kaatee barnoota ilaalaa kan jaalatu lammiisaa afaan keenyaan akka barannuuf qoloof qabsaa'uusaa duubatti osoo jedhiin nuuf wareegamuusaa karaatti si namne milkaa'ee rawwiinsaa karaatti si namne milkaa'ee rawwiinsaa. Kan afaaniif qabsaa'ee dubbachuun na danqaa goota hedduu qabnaam akka abdiisaa hagaa afaan keenya jedhee ittiin haa barannuuf lubbuu isaa kenneef kana hin dagannu lubbuu isaa kenneef kana hin dagannu. Seenaa yoo Oromoo dubbanneen xumurru imaanaa hin nyaannu dhaloota ijaarru dhaamsa xiqqoo qabnaa sammuutti galmeessa sanyii Oromootaa hunda wal barsiisa aadaa wal jaalachuu nu gidduu dagaagsa aadaa wal jaalachuu nu gidduu dagaagsa. Aadaa wal gargaarsaa nu gidduu burqu nuti hin dhiyaatiin kan nu godhu hanqu wiciin haadha isheetti akkuma maxxantu abbaa gadaa malee seerri hin argamtu abbaa gadaa malee seerri hin argamtu. Oromoo tokkummaan jabina aadaa nagaan jettanii adda waliin baasiina aadaa waliin beekaa waliin tuffatina harka wal qabadhaa tokkummaan jabina harka wal qabadhaa tokkummaan jabina. Aadaa keenya bal'aa ijaanuu nagarraa kan walloof kamisee kan jimmaaf shawarraa aadaa keenya kana maalumaaf saalfannaa kaane haa beeksifnu imaanamaaf nyaannaa kaane haa beeksifnu imaanamaaf nyaannaa. Sanyiin Oromootaa akka wallaggaa jimma dhaloota wal barsiisuuf jimminaan muummimma kanarsi Booranaa Sidaamoo Barargee ilmaan isaa wal barsiisuuf osoo mari'ate hundumtuu wal argee ilmaan isaa wal barsiisuuf osoo mari'ate hundumtuu wal argee. Egaa yaa dargaggoo dhaamsa koo fudhadhaa aadaa wal barsiisuuf ciminaan hojjedhaa tokko wallaalee walirraa baradhaa jaarsa beekaa qabna isaaniin gaafadhaa jaarsa beekaa qabna isaaniin gaafadhaa. Abisaa Oromoo jettee na dhaggeeffadhu harmee haala dhiiraa mudhii jabeeffadhu galaanuuf guduu fi rabbuma nuuf kadhu ilmaan kee wal wallaalee meeqaa nu galfadhu lammii wal barsiisuuf kai jabeeffadhu lammii wal barsiisuuf kai murteeffadhu. Tokko fakkaachuun of fakkaachuu qabna jedhu dhaamsa isaanii irraa fudhanneerra. Daawwattoota keenya akkuma amma daawwachaa turtan gumiin dagaagina aadaa fi seenaa afaan Oromoo kun egaa
waan baay'ee irratti akka hojjechaa jiruu fi akkasumas Oromoon as jiraatu Oromoo garbiraa wajjin yaadaan qaari'ee seenaa walii akka baruuf ga'ee guddaa ba'a qophiin kun. Egaa waltajjiinuma irrattuu akka daawwattoonni keenya sargan qabiyyeewwan iddoo kanatti warri sagantaa kana qopheessan akka arganitti Oromiyaa kaabaa hanga kibbaatti lixa hanga dhiyaatti gola saalixee qeeqee isaa keessa deemanii waarii aartii ogummaa aartiitiin keessattuu walaloodhaan iddoo baay'ee tuqanii tokkummaa jaalala waa'ee guddina afaan Oromoo irratti aadaa nu agarsiisaniiru. Wanti waarii aartii kana adda taasisu baay'eensaa keessattuu daa'imman ijoollee reef lafaa biqilan garanumaan seenaa saba isaanii gootummaa saba isaanii gootota seenaa Oromoo keessatti seenaan hin daganne faarsuudhaan walitti hidhamiinsa Oromootaa seenaa goototaa kan of keessaa qabu daa'imman xixiqqoon dhiyeessaa turanii kana baranii guddatan taanaan boru dhugaa fi seenaa sabni kun qabu waan hin dabarsineef hin qaban jennee yaadna. Gumiin kun dhaloota afaan seenaa aadaa fi safuu Oromoo guddisuudhaaf ka'e jalqabumaa qabee guddisaa jira jechuudha. Asirratti agarsiisaniiru. Keessattuu immoo namni iddoo walloon jiru har'a haalli inni keessa ture haala ammarra jiru kana wajjin yoo wal bira qabee namni Oromiyaa gara kaan jiru gaafa laalu iddoo kana jira jedhanii waan nama yaachisu miti namni akkas yaadan garuu jarri kanayyuu caalanii jiru warri qe'ee Oromiyaa isa jiddu galeessaa isa kibbaa inni lixaa jirtan isaa kanarraa waa tokkoyyuu hubachuu danda'u jedhee yaadan barga akka kootti. Qophiin kun ammas itti fufaa daawwattoonni keenyas akkasumas waltajjii kana irra kan jirtan amma qophiin keenya xumuramutti ammas yoo itti fuftan waa hedduu irraa baranna jennee abdanna ammas nu faana bu'aa. Baati sumya magala, kole sarabati sumya magala, kole sarabati sumya magala, kole sarabati sumya magala, kavika. Sarabati sumya magala, kole sarabati sumya magala, kole sarabati sumya magala, kole sarabati sumya magala, kavika. Kole sarabati mihaga bareda, kole sarabati gulba bihamdu, kole sarabati magana joluma, kole sarabati nitinde bihemdu, kole sarabati nurge kenya lama, kole sarabati takombi shamira, kole sarabati kotu jinola, kole sarabati gadi santa mira, kole sarabati sumya magala. Kole sarabati sumya magala, kavika. Sarabati yo kamise butu, kole sarabati narete nakani, kole sarabati sumana artida, kole sarabati gzanat gali, kole sarabati sumya magala, kole sarabati sumya magala, kavika.
dameto magama galeto magama galeto dameto magama galeto magama galeto dameto gobesa nabubi kankese padehi dameto nanwa jaleto nanuma pesehi dameto nanesi jalada natina jaleto dameto gamane babadana raga galeto tokkummaan nuuf wayyam kophaa jiraachurraa waliin ta'utu caala tokkummaan nuuf humna eenyutu wallaala hiriyummaan keenya obbolummaa caala ollaa tokkoon turre kan dhufne halaala hariiroon kan keenya isa maatii caala hariiroon kan keenya isa maatii caala safuu fi aadaa keenyas walumaan baranne aadaa fi sirna gadaa waliin guddifanne ayyaantummaa keenyas waliin gabbifanne oromummaa keenya waliin dagaagfanne wanta gaarii fi gadhees walumaan simanna yaa hiriyoottan koo baga wal baranne yaa hiriyoottan koo baga wal baranne yoo tokko gammade walumaan gammarna gadda kan keenyallee walumaan hirmaanna yoo tokko rakkate wal bira dhaabbanna rakkoon mudateef walitti birmaanna rakkoon mudateef walitti birmaanna በቅድሚያ ሁላችሁንም ይቅርታ አላለሁ ምክንያቱም ኦሮምኛ ሁለተኛ ቋንቋዬ ስለሆነ በሁለቱም ቋንቋ ነው የጻፍኩት የግጥሜ ርዕስ ስትልቀጭቋ ይላል ጅሬኛ ሰልጲሱፍ አብዲ ፉልዱራቲፍ ጃለሊ ጋሪዳ ነሙማ ሁንዳቲፍ ቆሪ ዮሐማቴ ከሰት ዶኮታ ዮ ዲባስ ምረቴ ወሊ ፎልፈል መታ ጃለላ ዮፌቴ ኮቱ ገራ ወሎ ለጴስ ሲረሳስቲ ጆሌን ኦሮሞ የፍቅርን መሰረት መሰሶ ማቆሚያው የፍቅርን መሰረት ምሰሶ ማቆሚያው የተስፋን ጨረሮች ውበት ከሚረጨው የፍቅርን ነበልባል ከውስጥ ከሚያሰርጸው ከወሎ ገራገር ከስፍራው ደርሼ በውበቷ ቃንዲል በፍቅሯም ነግሼ ታዛዥ ሆኜ ልቀር ለክብሯ ጎንብሼ ብዬ እንደተመኘው ባህሏን ተላብሼ በሚያምር ፈገግታ እንዲህ አሉኝ ጋሼ ያለሚኮ አባቦና ኮቱ አስላሊ አዳ ኬኛ ወንደቤ ፊሃሪ ስሪቲ ውፈቴ ፈሰሴ መታራ ገዲ ረሳስቴ ካናርካቲስ ጅራ መቃኒሳ ጉሜ ሐሚሳ ተቁፊስ ኩኖቲ ኡሉሌ መታፊ ፊለቴ በሬዳ ጊሌሳ ዱግዳራ ሂደቴ ሐርካሳ ቶኮን ኡሌሳ ቀበቴ ቦአባይን ቀቡ ወይሳፍ ደማቴ ብለው ሳይጨርሱ በማንነት ትርጉም በፍቅር እሳቤ በእልፍ አላፍ ኮኮ መሃል ተከብቤ ትቶኝ ኮበለለ አመለኛው ልቤ በባህሏ ተውባ ደምቃና ሸብርቃ በምጥን ፈገግታ ስትልቀጭቋ ውስጤ ሰርጻ ገባች ባራድኛው ቋንቋ እንደዚህ ገሬዳ የተዋበው ፊቷ ውልሶቿን ወድረው የያዙ ጥቶቿ በሆንኩኝ አስብላል አንገት ላይ ገጦቿ ፈዝጄ እንደቀረው በሐሳብ ነጉጄ ተጠግቼ ኖሯል ልጇን ልይዝ በጄ ታዲያ ያኔ ሁኔታዬን ያዩኝ ትልቅ አዛውንት ለፍቅር ጋበዙኝ በቸሩኝ ትምህርት ኢልመኮ ለኪሲ ሞርመሂን ጨብሲኒ ጃለሊ ጅሬኛ ኦፊን ቦጃኢኒ ማል ሲሶዳቺሳ ብያ ወሎ ጅርታ ሸመሬን ኬኛኒስ ጃለላኒ በርታ አጀጃ ረቢቲን ወሊን ጅራታ እጪቲ አዱኛስ ጃለላን ሂከታ ጃለሊ ማሊዳ ዮጀቴፍ ጋፈቴ ፉርቱ ጅሬኛቲ ነፍጥ ዶኮቴ ፀሐይ ለጨረቃ ብርሃኗን ስትለግስ ደመና ባልነበር ያመለ ልክስክስ ትታይ ነበር በሰማው ደምቃ አምራና ተውባ ተስፋንም ሰንቃ የፍራትን ሸማ ከላይ ላይ ገፈው በፍቅር አኖሩኝ ህልውሃ አቋርሰው እናም ቃሌን ስሙኝ አንዴ ጆሮ ስጡኝ መቼም ቢሆን መቼም የትም ቢሆን የትም ቦሎ ኦሮሞ ባይኔ እንዳትመጡብኝ አመሰግናለሁ ሐምሌ ከኑ ቆፈምቲ ዋምብራ ከኑፍስ ነመጀችሲስ ይህ ተማሪ በጉሚ ደጋግና አፋን ኦሮሞ የበቃ ማንነቱን ያወቀ ስለ ኦሮሞ እየዘፈነ ይገኛል ይሄ ጉሚ ደጋግና አፋን ኦሮሞ ብዙ ሰዎችን እየለወጠ ይገኛል በገገመኔ አመስ ሙጫ ከነ እረዴቡዳን ሐምሌ ከናፊ እየ ጉያ ቶኮ ጅራ ዮሚ ጀናን ኢዶ ሴናን እያፈዴ አርገዴ ማንጉዶ ኢኒስ ነቲሜ አሪፈቴ ሶዶ ሱኒስ ነትን ቶሌ ነትተየ ሙዶ ሱኒስ ነትን ቶሌ ነትተየ ሙዶ አኒስ ኢትፉፌ ጋፊ ኮ ጋፈቻ ሴና አዳ በፋኒ ደኑ እያፈቻ ጀደማን ጉዶኒስ ቦረናፍ በሬንቱ ኑትልማን ቶክቻ ኢቲ ዴቢያሜ ኢኖ ሻከለማ አፋን ቀባጭቻ ጀደኒ ነትምናን ዱብችነ ዲቤ
edaa nyaatamanii garaan qaba dhibe afaan oromootu bakka tokko ripe warra iluu warra baabboo nu harkatti dadhabe ammas itti fufee maal ta'an jennaani deebii gaaffii kootii akkas naan jedhani warri oluuf warri baabboo oromoo turani har'a garuu dubbii dhiisii qubeeyyuun beekani aadaa fi afaan isaanii hundumaa gatani dhiisi maal dubbanna nan tolle kan isaanii dhiisi maal dubbanna nan tolle kan isaanii jedhanii natti himnaan garaa koo na raase edaa jira aadaa fi afaan isaa boolla qotee kan nokse ormatti makamee lammiisaa kan neekse ormatti makamee lammiisaa kan neesse kana qofaa miti waan baay'een nagaye uummanni abbaa tokko damee lama ta'e oromoon walloo raayyaa fi yeejjuun hara shangeetu wal ga'e keessumattuu raayyaan of dagataa ta'e aadaa fi afaansaa yoom dhalootaan ga'e aadaa fi afaansaa yoom dhalootaan ga'e na dhagayi qaxalee anaaf dookiyya sabboonaa oromoo yaa ilma raayyaa maa afaan jijjiirtee maaloo ilma ayyaa afaan abbaa keerraa kan ormaasii wayyaa kai jabaadhu kaa sabni keessiif iyya kai jabaadhu kaa sabni keessiif iyya nuttin callisiin kaa gooticha azaabo sabboonticha raayyaa tiruu warra baabboo dhiiga warra eejjuu lammii warra qaallu sanyii warra imaanoo qomoo warra ilu warra buukoo cinaa warra waayyu an sirraa fagaadhee nattin tolommayyu egaa yaa lammii koo kottaa as deebina garbummaa si'anaa keessatti hubanna kan durii rasaasaani gabrummaan kan nufu aadaa fi afaanis kan dadhabee kufu kan ammaa sammuudhaani kan nama goyoomsu beekumsa fakkeessee afaan gadhiisisu aadaa fi afaansaas kan inni dagachiisu nuti saalaan gowwoomnee kana soon dagannu imaanaa abbootii abadan hin gannu kan qofeel kaasuu farkaa wal qabannu kan gaaffii nutti ta'es waliin haa dubbannu akkamiin facaasan bakka buusu laata uummanni of dagatees akkamiin of yaadata abbootiin maanguddoo nuuf ergaa isaantu gorfata ilmaan abbaa tokko walitti araarfata aadaa fi afaansaa yoo san jabeeffata lammii of dagatees kanaan of yaadata lammiin of dagatees kanaan of yaadata kan ittiin deebisan aadaa kan abbootii afaan dagatamees barsiisuun qubeeti egaa kaa hubadhaa rasaasaanis miti artiinuuf hundeessaa cimsaa hundeessaati. Eenyummaan kee kan saboota kan kee afaanii fi aadaa hundumtu qaamni kee afaanii fi aadaa hundumti qaamni kee eenyummaan kee kan saboota kan kee afaanii fi aadaa bonsitu lammii kee afaanii fi aadaan bonsitu lammii kee saboo yaa saba koo boni yaa sanyii koo ol qabi morma koo yaa saba oromoo yaa sanyii hidda koo yaa saba oromoo yaa sanyii hidda koo jabeessi of qabii aadaa afaan keetii ittiin boonu qabdaa saba lammii keetiin ittiin hawwu qabdaa saba oromootiin ittiin hawwu qabdaa saba oromootiin tattaaffadhu malee aadaa kee beeksisi ummata oromoo saba kee waliini ummata oromoo saba kee waliini meenatti ibsadhu jedhi oromoodha afaan keetiin bontee dubbadhu ammuma afaan keetiin bontee dubbadhu ammuma kanaaf yaa saba koo kanaaf yaa sanyii koo afaanii fi aadaa isaan guddisuudhaaf miila qullaan deema akka fakkeenyatti hundaa oli taana akka fakkeenyatti hundaa oli taana abbootii keenyarraa eebbaani fudhannaa akka abdii keenya hundaa oli taana akka abdii keenya hundaa oli taana yaa rabbii nuuf godhi abdii keenya dhugaa nuuf dhaabbadhu jannaa yeroo hunda moggaa nuuf dhaabbadhu jannaa yeroo hunda moggaa galatooma. Fakkeenya fudhadhaa shawaarraa taaddasaa dhiiga isaan barreessee qubee abba caadaa kan biraatis jiru balaa isa laga lafa jedhaan bahe qotee mana hidhaa ittis yaada bal'uu kana garii tulluu osoo dhalatanii warra kanaa lakku sila afaan keenya yoo dhiyootti nafu osoo dhalatanii warra kanaa lakku sila afaan keenya yoo dhiyootti nafu siriina kakaasaa baay'ee na boonchisaa afaan kiyya jechuun nama inaafsisa lafee hayyuu keenyaa dhiiga lammii keenyaa akka feetee miti seeraaf duuga qabna yoo dhiisnu goyyoomu jarana hubadhaa qooqaa afaanumti eenyumtu baradha qooqaa afaanatti eenyumtu baradha. Jaallatan biyyoo fi akka Abishee Garbaa jaallatan qooqaa fi akka hiikaa waajii jaallatan lammii fi akka Taaddasaa Birruu Oromoon safuu eegaa jaalalaan buluu beeka Oromoon safuu eegaa jaalalaan buluu beeka dagatee kakuu hin diigu jaallatee jibbuu hin beeku jaalala dhalaaf qabu haadha ofirrattan argee
jaalala biyyaaf qabu Taaddasaa Birruun argee dilbii midhaan kaawwatu jabaa gidduu jaallatu dilbii midhaan kaawwatu jabaa gidduu jaallatu. Yaa madda beekumsaa isa kan dhalootaa afaanuma barnootaa afaan Oromoodhaa madda Oromootaa isa kan dhaloota afaan saba keenya suma dagaagsina sirna gadaa keenya mallattoo saba keenya isa ka'umsa keenya madda saba keenya dhiiga Oromootan har'a ifa ba'ee afaan Oromoodhaa kan afaan barnootaa ta'e ni galateeffannaa gootota Oromoo warreen nuuf dhama'e haalan kan qabsaa'e Jeneraal Taaddee Birruu baay'ee kan dhama'e ani beekee miti seenan dhaga'ame bu'aati buusee dhaloonni haaromni martuu garaanirru firii Taaddee Birruu haaluma ayyaa'irru marti bakka jirru firii Taaddee Birruu haaluma ayyaa'irru marti bakka jirru. Kaayyoonni guddaan aartii Oromoo Walloo sadarkaa mana barumsaa irra darbee akka godinaatti akka aanaatti sadarkaadhaan ifatti baasuu fi akkasumas ammoo miirri wal dorgomii barattoota jedduutti ogeessota jedduutti akka uumamu gama biraatiin ammoo muuxannoo gaarii walirraa jijjiiruuf walirraa fudhachuu fi guddina aartii keessatti shoora guddaa akka taphatu sagantaa kana qopheesseera. Kanaaf bulchiinsa aadaa fi turizimii waajjira aadaa fi turizimii bulchiinsa magaalaa Kamisee akkasumas ammoo gumii afaanii manneen barnoota hundarraa argamtan hedduu galateeffannaa. Kana qofaa miti fuulduraafis godini keenya seenaa bal'aadha kan qabu seenaa baay'eedha kan qabu seenaan isaa hin galmoofne hin barreeffamne bifa walalootiin bifa seenaatiin hanga yoonaatti seenaa baay'ee qabnullee hin galmoofne. Kanaaf barattoonnis barsiisonnis akkasumas gumii kana bukkee warroon dhaabbattan gumii kana jajjabeessuudhaan barattoota sadarkaa guddaarra gahanii ogbarruudhaan walaloodhaan seenaa ummata keenyaa seenaa ummata Kamisee godina keenyaa kan Walloo akka isaan fuulduratti nu barreessan agamanuma isaan cimsaa akka isaan nu guddatan bukkee dhaabbachuu qabna kan hin jedhuun qaba. Baati sumaya magala, kolen sarabati sumaya magala, kolen sarabati sumaya magala, kolen sarabati sumaya magala. Kawika. Olaansa waarii aartii keenya har'aa kanarratti egaa walaloon akkasuma sirboonni dabalataan wantoonni garaagaraa ogummaaf afaan aadaa seenaa saba kanaa guddisan baay'een dhiyaachaa turan gahee guddaa qabu jennee abdan. Eega akkuma waltajjii irraa argamaa jirutti reefuu waan jalqabaa jirudha. Akka waarii aartee isa meeshaaleen ammayyaa guutamanii fi galma guddicha kana keessatti ibsaan barbaachisu jiraatee meeshaaleen sagalee dhageessisan jiraatee wanti qabatanii dubbatan wanta akka maayikiifa guutamee fi miti kan taphatanii sanumayyuu ta'e hanqina jiru keessatti eenyummaa isaanii aartii dandeettii aartii isaanii agarsiisaniiru. Daawwattoonni waarii aartii daawwatanis waan baay'ee irraa barataniiru jennee yaadna. Qophii keenya kanuma naa xumuru. Qophii keenya kanumaan xumurra garuu wantati akkasuma Oromiyaa iddoo garaagaraa taa'anii namoonni qophii kana hordofan wanti irraa baratan baay'ee jira jennee yaadna. Fakkeenyaaf Oromiyaa keessatti waareen aartii akkanaa kun qophaa'aa jira. Oromiyaa keessatti sirnoonni akkanaa kun jiru yoo jettee ilaalte wanti baay'ee si shakkisiisu baay'ee jira. Nuyi fakkeenyummaa guddaa argine asitti. Wanti galateeffamuu qabu bulchiinsi saba bulchiinsi iddoo kana jiru godina addaa saba Oromoo jedhamanii beekamu naannoo Amaaraa keessa jiru. Oromoonni kun amma akka bulchiinsa Itoophiyaa yeroo har'aa kanatti deeggarsa godhanii fi aadaaf safuu isaanii aadaa afaan isaanii akka isaan dagaagfataniif cinaa dhaabatanii haala miidhagaa kanaan deemsisuun isaanis waan muuxannoo ta'uudha gara warra Oromiyaa jiru kanattis qeeqee keenya keessatti daa'imman xixiqqaa kana gara aartii fi seenaa fi safuu Oromoo irratti guddisuuni afaan Oromoo bal'icha kana loqodasa
akkaataa jechoota isaa akka walirraa amma asitti yoo ilaalte Oromiyaa irraa kallattii garaagaraa irraa barattoonni dhufan ni jiru waarii aartee kana irratti kan hirmaatan akka carraa kolleejii barsiisota Kamisee kana irraa warri jiran loqoda adda addaa dubbatu asuma walloo kan ta'an immoo loqoda adda addaa dubbatu isaan Oromiyaa garaagaraa irraa dhufanii loqonni isaan asitti dubbatan iyyuu afaan keenyas waalteessuudhaaf gahee kan taphatudha kun waan gara biraattis baay'ee babal'achuu qabudha. Oromummaan sabboonummaadha. Oromummaan eenyummaadha. Oromummaan faaya nutis daawwattoonni keenya kanarraa waan guddaa baratu jennee waan amannuuf qophii keenya har'aaf jennee asumatti xumurree jirra margaan gaasuuf olaansaa waaqumaa si wajjin turre kaameraan keenya immoo Sayyid Hussein Abdul Qaadiri waan nu daawwattaniif guddaa galatooma horaa bulaa.
Oromia Broadcasting Service.